Har'a kolfuunis hin danda'amu gabaa dhaqeen dhufaa jira. Waan ani isinitti agarsiisu. Gabaasa waan naanna'anii qociin dhaqee dhufe jechuudha. Qocii jechuun iddoo dubartoonni taa'anii gurguratanii gabaadhuma ta'ee jirti guyyaa hundumaa kan taa'u. Achi dhaqeen dhufaa jira. Faayisaa viidiyoo na waraaba mucaa isaatti hin gatee deeme. Itti dubbadhu kaa jennaan hin duubatti deebi'ee. Taa'eet na waraabaa jira jechuudha. Ijoollee irraa manaan alatti baheeti. Aduun qallaalee namaan gobu. Ashama hordoftoota koo nagaa keessan ani nagaa kooti meelaa hiikkuudhaati. Wanti isin kolfisiisu maal fidadhee maal fidee dhufe isin kolfisiisa jedheetan bahe har'a jechuudha. Ani gabaan dhaqne dhugaa dubbachuuf qociidhumaa bitaa suuqiidhumaayyuu. Anyways isin kolfisiisu wayii gadi baase. Birri meeqa fudhee baheeseetan birri 400 qofa. Iski kan har'atti waxadhee nyaadhu yoo nan kanan hin bitan bakka nyaadhu waxi jedhe. Anyways gadi baasa dursaasa. Laayikiin daraa keessan 400 beekaa fuudhee bahee jechuudha. 400. Intee hojjetan mootummaa tokko haadholee 6,000 7,000 10 nyaata guyyaa guyyaan 400 yoo baase nama 2 nama 3tti ji'atti mee eessa qaqqaba mindaanumti isaa nyaata bichaafuu ta'a kiraa manaa miti. Iski waa isinitti agarsiisuu barbaadeen dhumarra garuu nan kolfee anumtuu nan kolfesi. Avokaadoo ijoolleedha barbaade dhabe dhugaa waaqa avokaadoon hin jiru. Jiraadhuma ta'eetu. Maangoo saamiin hin jaalatu sabadii garuu hin jiru. Anyways maangoo jiraa tokko birrii saaba 10 firee tokko 10 jiraadha garuume mucaan nyaata dheedhii dhufa qomottootaa sana. Haa ta'u jedheen firee 4 fuudhee avokaadoos birrii 40 firee 4 fuudhee kaarotii birrii 40 fuudhee gidini isinitti yaasa bodii kan. Waan oomishee fi waaqa siitale. Bajaaji agaruu tirfii birrii 20 fudhadhe. Yaa manni koo as dhiyoodha waan ta'eef birruun 10 nan deema. Kolfuun dhugaa waaqa isiniin jedhan kolfa jedheeni bakka yoona bicha qocii warra qocii taa'ee nagadu. Adumtuutuun ta'e tan beekaa laa jedheetan. Argitan dhiyoo kanan viidiyoo waraabee dhugaa dubbachuu fi utoo maatiin nama 5 ta'e mana keessa jiraate 6 minaamin isaan maal godhu dhuguu waxiidhaan nyaatu ganamas guyyaas galgalas waan nyaatan na fakkaanne isa dhugaa dubbachuudhaaf. Achiin keessan nan ka'e kaa. Hunda dandeessuun keessan dhaxxee qaayisirii kaarotii shunkurtii fi dinnicha ofii kan waxii irraa bitattee. Ijoolleedha ammoo avokaadoon maangoo mucaa isheen xiqqoonis ji'achaa seente waan ta'eef arrabaan xaxxaragaa fi ruuzii faan avokaadoof ruuzii jechuudha. Muuzii avokaadoo isaan sadanii baay'ee qal'isee aannan waliin arrabarra xuxuqaaf jechuudha. Ji'a seente kun reefu. Shanfixxee jechuudha. Ji'a seenna nyaata jammarsiisu miti shanfixxee. Kanan bitee dhufe kan isin garramu keessa dinnicha madabalaman birrii 100 birrii 40 birrii 80 bite. Qaayisiriin birrii 40 kaarotiin isa 40 shunkurtiin akkuma isitti hime. Anna akkuma argaa jirtan iddoo maafan birrii 400 baane jedhee baay'ee jechuudha. Rigaa dinnichi birrii 80 hin jiru dhugaa waaqaan goondaa dhame kun goondaa dinnicha jechuudha. Birrii 80 kaarotii birrii 120 qaayisirii birrii 160. Shunkurtiidha birrii 210 40 birrii 250 40 birrii 300. Se'eenii dhaggeeffachaa jira.
Akkuma isinitti beekaa dinnichi birrii 80 isiniin jedheera. Kaarotiin 40, qaysiriin 40, shunkurtiin kiiloodhaa birrii 50 dabalaa jiranis immoo dideeti. Birrii 40 kun avokaadoodhaa 40 sanan fuudhee baajaaji koo birrii 20 kaffaladhee dhufe jechuudha. Nagadi moo naganni maaltu dhufa gaa? Maaltu dhufa gaa birrii 300 fi wanta hin baasee dhufa. Birrii 400 kisii godhadhe. Maal edaa qaban surum kuma maafan fuudhee baa hin fuudheen baa akkasoo ta'e seeranu eeyus bitadhe abasuuda gurraacha birrii 125 dhiifama gadi fuune asitti hordoftoota koo malee yaadadhe seetanii viidiyootti isinii jedhee asheeta kana bakka mooraan keessan inni akkana ta'uu wayyuu yeeni abbaat asheeta yeroo darbe argitanii jiru dhugaa waaqa wanti ta'e nadharraasise yamar biyyeessuusin gibbiin keessan akkatti bishaan ta'e asheeta ta'e akkatti keessa cabsattanii har'a birrii 500 birrii 1000 manaa fuutanii waxii har'a waxattan bitattanii deebitu. Dahee ka'ennaan walumaadhaaf guyyaa 30 booda gadi ba'e tokkoon yaadadheen gaditti isinii hidhe viidiyoo jechuudha dhugaa dubbachuu fi ilaalame mooraa gosaarra laaltanii immoo kaleessa waan inni fakkaatu sin jedha laala. Sin jedhaati ilaala hunda dandeessu gibbii. Dhugaa waaqaa dubbachuuf. Ishiin meedaa baate kunuun silan gadi jedheen kotkonneef bana garaachillaa qoqossee keessaa fixxeen daanqonni sun. Duwwaa miti qaayisirii qabaa. Salaaxaa qabaa. Innuu duwwaa miti bara. Aramuun dadhabe sana booda achi nan da'ee bakka achuma margi fudhatee sarraatanyaa dhayyoo jettee innasum si gattee deemti waan ta'eef nan sodaadhe dhugaa waaqaa na araminaa kotkoti jechuuni. Kan deemu ishiin oolle. Yamar saanis fuuldura keessa siilaachuudhaan kaasuudhaan biddeen naannessuu nala. Walis innattuun waan addaa waan goote seeti sarraatanyaan. Waan addaa waan miidhaan geesse daffarte seeti waan ta'eef yoo hundee jedhatoon sossobadhu deemuu ishii kan hin oolle innaan da'uu ga'e sila deemte jechuudha. Otoon kotkochiise iyyuullee dhugaa waaqa. Kotkotiin haarami jedheeni. Otoon kotkochiise iyyuu. Ennaa akenetti dandeessu laalame fokkat. Dhaqee gibbii ishii keessa deemti akkuma baraatti deemti ishiin. Baruma fakkaatti dhugaan isiniin jedhee hunda dandeessuun sun dhugaa dubbachuudhaaf of jajuu fi miti amma dubbattus waanuma geessu natti fakkaata. Yamar abbaat of jaja jedhani. Abbaat of jaja kan abbaan of hin jenne kan abbaan of hin gugurdifne kan abbaan amma ga'uuf hin himne eenyutu himee darbee namni hamma geessu dhiisee meegassi cabsaniti kanaafuu ilaalame. Inni waanuma ta'e deemnee daa'imaa jennee of ganneetuma kaameera kanatti dhiyaannu waanuma ta'e fakkaannu yamir daa'imni immoo manatti taphatte ana dhugaa dubbachuu fi biyyaan baatii dhufe nasuu gaa'ilatti galee nasuu daa'imaan kotatutti baay'een of gatee dhugaa waaqaa dubbachuu fi inshaallah nasaan gurguddatan immoo bakka muudii ijoollee qofaana muudiin isinii jedhaa dhugaa waaqaa nam viidiyoo waraabu isinuun argitu muudii ammaafin manatti deebi'ee rakkadhe malee jechuudha. Akkaataa itti gadi bahu uffatanii minamina sa'aatiin qabdanii akka itti cabsiti gibbii ishii keessaa harka ishii barruu ishiitiin kotkottee facaaftee hunda dandeessu waan amma kana of jajju miti waan amma kana iddoo hin jirre nan jira jettuu miti kan isin garramu keessaa maalan argisiitanii barana ala teessee kan naa baartu tokko nan beeke silaa yaadaayyuu bare yoo yaadattani mana boleessa fayyisaa keessa teessa malee kee keessa teessaa kan jette tokko galte gaha. Nan beeke moorran ga'e in kirkirtuu gaafa na argitu kirkirtuu hin ollenne sawayii kana siniin hin jiru. Face to face ተገናኘን ከዛን መንቀጥቀጥ ምናምን ጀመረች እግዚአብሔርን ከዛም በኋላ እኔ ደነን ጡጡቀ ጀዴን ኢሴ የምርን ስኒን ጅራችሁዳ ባኤ ከንጉባቴ ገና ጃንኩን አካት ፌስ ቱ ፌስ ወላላን ጀዳነን ጉያ ነው ታሪ ወላሉ ደንደኝ እንጅሬኒ ብረቱራ እንጅራሲ ጋዋ ቃዱ በቹፊ ነገረምተ ጀዳ ኢት ዋንቲ ሽናን እንጀሩ ኮመንቲidhan akka orma fagoo yookiin immoo meenyu ta'e fakkaate tasa xurxurree amete xurxurree harkame jechin ba maneenyu kan obboleessa isaati egaa kana jechuun mee nama si beektu jechuudha gin gubattee jirti iddoo gola ta'een si abaarti gaa namni hin beekne amma YouTube namni ilaaloo na arrabse wanta kanatti fakkaatu gaa dubbachuuf maaliif seetanii
YouTube inna laalu malee bakka waan biraatiin nan beekan. Inni akkanaa gubateeti bartanii. Kan fayyisaa miti. Maal kan keeti kan namaa keessa teessaa jetta. Kaartaa gaditti baannan dafqite. Annaani ganaan daa'ima koo bukkee lamaan qabadhe fuuldura ishii saggaaraa too boochuu too gubattu jiraatti. Ammaa fuulli ishii gubatee fuuldura koo jirti. Kaleessa achi teessee akkan jettarra fuuldura koo taa'aa jirti. Fuuldurum ishii ija babaasee akkanatti kullachaa akka baatirii wal dukkana keessatti faa jira. Anyways maal isiniin jechuu barbaade asheeta kana yaadannaaniini riikarditti isinii gochaa jira sagalee isa duraa jalaa balleesseeti. Boqqolloo keenya cabsannee saamuun koo kun amma nageessinaa sana niin abbaate kuuwwii mucaa yaa bulee koo fizizzi jedhe maal ishiin naan jedha ta'uun oolu reefuun da'ee ka'e waan ta'eef ofirraan sissaa ture waan ta'eef na sodaachuu dhaqe mucaan surumaa dhugaa dubbachuuf innaa sana. Isaan manarraan bu'ee narraan ijjatu. Anyways kana fakkaannaan isiniin jedha. Ciao ciao like godha.